Kun barumsa keenya Risaalatul Hijaab yookaan barumsa hijaabaa kutaa shanaffaadha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد، إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyyaa qaqqaaliif gaggaarii, kun barumsa keenya risaalaa hijaabaa yookaan barumsa waa'ee hijaabaa kutaa shanaffaadha. Akkuma yaadattan, oomishtoota abdii biyyaa, darsii as dura dabarsine keessatti hijaabni dirqama tahuu aayatoota Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin hijaaba dirqama godhe garii garii wajjiin laallee turre. Hundallee fixu baannuu hanga tokko wajjiin barannee yookaan wal barsiifnee turre. Arrallee insha Allahu ta'aalaa hadiisota waa'ee dirqama hijaabaa irraa dubbatan kan wajjiin laallu ta'an hordofaa isiniin jechaati kara darsiitti tarkaanfanna. Hijaabni dirqama ta'uun isaa dur akkaan dirqama osoonuma ta'uu keessaa'uu hanga dur caalaa yeroo ammaa keessatti dirqamummaan isaa akkaan gajjabduudha. Zabana fitnaan keessa facaate keessa jirra. Zabana qaanfiin keessa xiqqaatte keessa jirra. Zabana diin keessatti tuffatame keessa jirra. Zabana namni hijaaba uffatu akka badawaan laalamu keessa jirra waan ta'eef amma akkaan jabduudha jechuudha. Obboleeyyan kiyya, waan maadillatu sunnati faminahaa, ragaaleen dirqama hijaabaa nu ibsan yookaan nu barsiisan hadiisa keessaa kan jiran tokkoffaa irratti qawluhu sallallahu alaihi wasallam, jecha ergamaa keenyaati. إذا خطب أحدكم امرأة، tokkoon keessan intala takka hoggaa qaadhimate، فلا جناح عليه أن ينظر منها، qaadhimachuu yoo barbaade fuula isii ilaaluu keessatti diliin isarratti hin jirtu. إذا كان إنما ينظر إليها لخطبة، qaadhimachuudhaaf kan laalu taanaan waan takkallee diliin irratti hin jirtu jenne. وإن كانت لا تعلم، tan beekamne yoo taate intalti san gurbaa kana biratti, gurbaan kun fuula isiidhaa laaluu keessatti diliin takkalleen isarratti hin jirtu jenne. Ammoo yoo isii qaadhimachuuf hin deemne fuula isii keessa laallaan ni dilaawa waan jiru asirraa baranna. Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, yoo qaadhimachuudhaaf intala tana haadha manaatiin godhadheettee kalaaltu taate diliin takkalleen sirra hin jirtu. Yoo ammoo bilaash kalaaltu taate ni dilooyta waan jiru asirraa fudhanna. Akkana laaltee dilaa'u tana keessatti atiin laaluu fi isiin akka laaltu si gootee ibsi laalchiftuu isin lachuu dilii qabdan jechuudha. Ati isii laaluudhaaf yoo isiin uffattee deemte laaluu hin dandeessu. Isiin duwwaa deemuutu ibsi laalchise, isiin duwwaa deemuutu isii si laalchise. Kanaaf dilii isiilleen atillee walumaan kaafattan jechuudha. قال في مجمع الزوائد، kitaaba مجمع الزوائد jaamu keessatti kana jaa. رجاله رجال الصحيح، dhiirota kana warra jecha ammaa sii olii jenne kana odeeysan dhiira sahiha yookaan warra jechi isaanii jecha qulqulluuti, warra kijibaa fi dubbii shakkiidhaa walitti hin laayine, warra dubbii callaa qofaa haasawaniitu hadiisa kana gabaase. ووجه الدلالة منه أن النبي صلى الله عليه وسلم، wanni hadiisa kanarraa fudhannu ergamaan Rabbii نفى الجناح، dilii ni bachiisan yookaan ni balleeysan. Eenyurraa? وهو الإثم عن الخاطب، nama qaadhimaturraa intala takka fuula isii keessa laallaan dilii akka hin qabne nabiin Rabbii nuuf ibsan. Intala takka yoo qaadhimachuuf ka'u gurbaan tokko osoo hin qaadhimanneen duratti fuula isii keessa laaluu akka danda'u ergamaan Rabbii yoo laales dilii akka hin qabne nu barsiisan. إذا نظر من مخطوبته بشرط أن يكون نظره للخطبة، sharxiiniin qaadhimadhaadhaan laalu yoo halaalu taate dilii takkallee hin qabu janii akka inni hin dilooyne ergamaan Rabbii nuuf ibsan. Yoo ammoo qaadhimachuuf hin laallellee ni dilaawa waan jiru asuma jalaa barra akkana jechuu hayyeem. فدل هذا على أن غير الخاطب آثم بالنظر إلى الأجنبية، namni qaadhimachuuf hin deemne tokko ajnabiyyaa ijaan yoo laalu, ija isaatiin yoo millatee ija isaatiin deddeebi'ee halaalu taate ni dilaawa waan juus asumarraa barannaa haja. بكل حال، akka fedhetti haa ta'u. وكذلك الخاطب، akkasuma namni tokko yoo qaadhimatu إذا qaadhimaalleen jechuudhaan. وكذلك الخاطب، qaadhimaalleen ni dilaawa yoo maal ta'e؟ إذا نظر لغير الخطبة، ta qaadhimaa isaan ta'e yoo halaalu taate yookaan qaadhimachuuf kan deemne akkanuman lafaa kee halaalu yoo taate qaadhimummaan sanuu ni dilaawa yookaan qaadhimaan ni dilaawa yoo maal ta'e? Yoo dubartii qaadhimaa isaan ta'in kalaalu taate. Aboo silaa ta'in hin qaadhimadhe san irra tanaa wayyaadha jee yoo kalaalu taate, dubartii takka qaadhimatee jira takka afaan dhufa wayitumfaan ta'a ajaa'ibaati, maasha Allah, tana laalaami akkana deemaami, namni kun gaafa kana dilaawaa deema jechuu. Kun illeen مثل أن يكون غرضه بالنظر التلذذ والتمتع به نحو ذلك، yoo dubartii tana laaluun isaa if gammachiisuu, ittiin qanani'uu fi gammachuu ittiin dabarsuudhaaf kalaalu taate. Akka janaajjana amma innuuni kana jechuun footoo ta'e ergisiin fuudha jeeni ergisiisee ittuma qanani'uuf ibdura qaqqabee lallaaluu kana yoo taate gaafa kana haraami. فإن قيل ليس في الحديث بيان ما ينظر إليه، حديثني هنگنا لالا يوخان أسلالا يوخان إچلالا إن جنة dubartii takka qaadhimachuuf yoo deeman qaama isiirraa eeysa laala waan jiru yoo kagaafattan taate, faqad yakuunu almuraadu wanni itti fedhame laalladhaa jechutti nadru sadri wannahri, qoma isiidha, morma isiidha, fuula isiidha hangana laallachuu ni dandeenya waan jiruutu hadiisa kanarraa barama. Waan sanii gadi ilaaluu shari'aan ni dhorkite. Siif galaami, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, atilleen gaafa namni tokko si fuudhuuf si laallatu qomateetii ol si laallachuu ni dandeenya, morma kee si laallachuu ni dandeenya, fuulaa fi rifeensa kee si laallachuu ni dandeenya. Ammoo waan sanii gadi si laallachuu shari'aan isaaf hin hayyamne. Haadha isaa yookaan obboleettii isaa yookaan dubartii sitti ergee si laallatu, ifii si laaluu hin danda'u jechuudha. أن كل أحد يعلم أن كل أحد hundi keenyaahu yookaan hundi namaatu yaclamu ni beeka maal anna maqsuud alkhaaxibi, hamileen nama waa qaadhimatu, almuriid liljamaal. Namni tokko intala takka fedhee gaafa niin qaadhimadha jee dhaqee laallatu, wanni irraa fedhu maali? Bareedina fuulaati. Waliif gallaame? Innamaa huwa jamaalul wajhi, bareedina irraa fedha. Intalli tun ni bareeddi moon bareeddu laata, qaadhimaan godhadhaa jee dhaqee laallata. Namni isaan bareede isaan fokkota, fuulaan bareeda fuulaan fokkota. Bakki inni qaama siirraa laallatoo eeysa? Fuula jechuu. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yoo fuula laallatee intalli tun itti bareeddee, wanti sanii gadii humaa tirfiidha, waan takkallee keeysan jirtu. Yoo immoo fuulli itti fokkote, ichii gadiin hanga feete yoo bareedde itti hin toltu. Dhalama waliif gallaami? Intala takka fuudhuuf namni gaafa dhufee laallatu fuula laallata. Yoo fuulli sii bareedee, waan ichii gadii ni bareeddi moo ni ammaatti qubaa hin qabu. Garuu fuulli bareennaan teefii jira, fuulli bareennaan taateefii jirti. Kanarraa maal baranna jennaan, namni adoonuu bakki bareeduun, bakki bareedinni isaa beekamuun, bakki ilmi namaa ittiin filatamu, bakki ilmi namaa yookaan ittiin tuffatamu yookaan ittiin jibbamu fuula waan jiru asirraa baranna. Intala gaafa laallatu bareedina siin laallata. Bareedinni si eessa ta'a? Fuula siirra ta'a. Kanaaf fuula keessa laallata. Fuulaa ganni laallata wanni jiru yookaan fuulaa gadiin bareeddi wanni jiru takkaa wayi dhageessanii isinis hin dhageenye bara. Way abaluu numa bareeddi tajaan, way abaluu numa bareeda kajaan, fuula isaatiini malee, fuula siitiini malee, qaama isaatiini miti, qaama siitiini miti. Qaama namaa namni harkee nama faarsu hin jiru, yoo abbaa manaa taate malee, yoo haadha manaa taate malee. Ilmi namaa ka wal faarsu abaluu ni bareeda, abaluu kan akkasii jee dhaabaa dhaabbata fuula. Hanganuma wanni namni ittiin bareedu ittiin fokkatus. Awwasan fokkotaa fuulli isaatu akkanaa akkasii diyyan. Bara amma fuulaa gadiin namichi kun keessisaa hayyummaa isaa, beekumsuma isaa ala, wanni isa keessa dhokattee jirtu ta gosa biraati. Qaamni isaa fuulaa gadiin bareedinni gosa biraati. Garuu fuuluma laalanii boo kana fokkotaa akkanaa akkasii jenna. Boo tana fokkottuutu akkanaa akkasii jenna. Beekumsa ajaa'ibaa qabdi intalti sun. Keessi isii, haalli isii akkatti bareedu, diin isii akkatti bareedu, yaa maashaallah. Akkana shari'aan bareeddee faayamtee miidhagdee jiraatti. Garuu fuulli isii xiqqoo akkuma taanaan hin bareedduu yaa. Bareedinni ka keessaatiif isla. Namni ka keessaa san hin laalu. Ka mormaa gad jiruus hin laalu. Fuula nama laala. Kanaaf namni tokko yoo intala gaadhimatu fuuluma laallachuu qaba waan jiru asirraa baranna jechuudha, obboleeyyan kiyya. Fuula laallachuu qaba waan jiru asirraa baranna. Hayyeem. فالخاطب إنما ينظر إلى الوجه، namni gaadhimatu bakki inni ilaalu fuula. لأنه المقصود بالذات، qaama namaa ka fedhamu fuula. Ka bareedina ibsu fuula. Ka fokkina ibsu fuula. Akkanaamiin aboo silaanii bareeddii afaan kana keessan tolle jenna. Aboo silaanii bareeddii akkas akkas jenna. Aboo silaa fuulli sii maarreedha, afaan kana keessanii toltii jenna. Gurbaan silaa dhaabbanni isaa maarreedha, afaan kana keessanii tolaa jenna. Yookaan bareedaadha, afaan kana keessan tolu jenna. Fuulumarra jiraa beekonni kun hundi. Silaa bareedduudha, ija tanaatu akkuma jira jenna. Silaa bareedaadha, ijaa shalaala jenna. Akkanaa bara fuula keessa jira. Silaa bareedaa, gurra babal'ata jangisee fedhanis bara akkuma fedhan namaan jennee, bareeddu silaa gurra kana babal'atti jenna. Aboo bareedaadha, silaa funyaan hin qabu jenna. Ammaas bara wanni bareedina jaamtu guutuun fuula keessa jirti laal. Ni bareeddii ka ajaa'ibaa bareeddii, funyaan kana gaa rabbiin ittiin kan inni hangasumaa jaan firraa dhiise jaa. Hangasumaaf hin firraa dhiiseetti. Akkana maaliif jennaan, bareedina waan jaamu kana rabbiin fuulumarra kaa'e. Amma namni tokko hanga ajaa'ibaa takka bareedee fuula kanaan, fuulli isaa akka ajaa'ibaa bareedee, maashaallah, diimaadha, qalama bareeda qaba, akka ajaa'ibaati, dhaabbanni isaa gosa biraati, dhaabbanni isii gosa biraati. Garuu fuula keessa gisee ilaalan ijji takka cufaadha yookaan ijji takka basheeyitee jirti yookaan ijji takka bal'ataati. Haa awa silaa ni bareeddi ija takkaatu akkas ta'ee jira irraa dhiisi jenna. Fokkisan hanguma saniin. Amma bareedinni isii eessarra jira? Fuulli bareeda, dhaabbanni isii dheera, qaamni isii gosa biraati. Garuu ija takka waan hin qabneef ija hin qabdu nurraa dhiisaa jan silaa bareedduudha. Ija takka hin qabu nurraa dhiisaa gurbaan ijji takka bal'aadha hedduun bareedduu jan. Fuula laalan malee qaama isaan laalle beekaa gurbaa kan amma. Akkanaa miti. Funyaan hin qabu funyaan hin qabdu. Ilkee tana keessa akka tokko akka tokko. Akkanaa bar. Hoggaa wal laallatu namni fuuluma kanarraa waa si haasawa malee qaama kaanii miti. Fuuluma kanarraa waa si qaree si jaalatee yookaan si jibba malee gara biraatii miti. Akkana kanaaf wanni waan kana hundarraa barannu intala takka hoggaa fuudhuu deeman bakki laallatan fuula jechuudha irraa baranna. Kanaaf obboleessa kiyya hoggaa laallattu harma keetis nagarsiisi, maarree teetis nagarsiisi, mirtiqishoo teetis nagarsiisi. Hin jirtu wanni kana fuula keessa laalladhu yoo sii taate fuudhi yoo sii hin taane firraa dhiisi. Haasawalleen baay'isii wajjin si jaaladheetiin jira naaf taatee jirtaan siitee eenaa taate yoo siin jette kara warra isaanii deemi nikaa godhadhu. Janaajjanaan mataa wal garan galchina. Haasawa namni wal bira dhufee haasawa hunda alatti hin fitina. Booda waan wajjin haasoo dhabdan. Amma shittoo tiyyaa fi shittoo kiyyaa mataa wal gara galchitanii booda cittoo cittitti waliin jettan. Hin ta'u wanni kana yeroodhaan karaa nikaa wal hidhachuu deema yoo waliif taatan yoo waliin taane addaan dhaabbadhaa kophee miila miilaati. Tanuma dubbiin jirtu duboo. Namni halaala yoo addaan jiraate suuraa ergi jeenii suuraa isii halaallatu. Isiilleen suuraa isaa halaallatu. Halaallattu. Yoo afaan cufattee suuraa sii kaatee si ergiteen afaan illee banattee haa si ergitu. Yoo afaan cufattee ergitee fatilleen afaanis banadhu ergiif. Fuula kee sirriitti afirraa si ilaaltu. Abbaan mana kiyyaa yookaan inni nan jaaladhee itti heerumuu deemu kun funyaan ni qaba moo funyaan isaa cabaadha. Afaan keessoo ni bareeda moo fokkotaadha. Akkasumas tana ni qaba moo hin qabu. Ijji isaa fayya qabdi moo hin qabdu. Haa si laallattu atillee laalladhu aduun guyyaa harreen bal'aa. Akkan akki namni itti ol fuudhu. Insha Allahu ta'ala alaa kulli haal wanti isinii dhaabnu jabduun mormaa gad waan biraa takkallee hin barbaadinaa fuula wal laalladhaa fuulli isinii taanaan wal ta'a wal fuudhaa janaajjanaan yeroo dheertuu dabarsitanii boodarra wal laaltanii tana sin seenee fi maal maal waan akkasii kana sin seenee fi tana sin seenee hin dalaydoonni akkasiitis nama tokko wajji haasoinaan numa fuudhan hin dhiisan yookaan yeruma ganamaa wajji haasa'uu dhiisan waliif galleemi insha Allah darsii fakkaattuu biraatii walitti deebinaa darsii teenya tanaa sarraaf asumatti xumurraa hanga darsii fakkaattuu biraatii walitti deebinutti. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومشتوتا بدي بيا ججبادا أبا منا غاري خدين كنان أولي بلو خدين بوبه قالو هذا منا غاري دين أولتي بلتو تدين بوباتي قلتو ربي ننتخي سني سنابر آسو سنين جچا درسي لي سني دبرتو.